waan ijoolleen warra hojjetu qonnaan bulaa tokko finnee ammoo irraa finne osoo irra keenya isaanii ol bulchuu danda'a. Kufaatiin isaanii, salphinni isaanii, darrinni isaanii, laftinni isaanii ummata keenya maqaa nyaatee hamilee nu buusaa jira jechuudha. Hamilee ummata keenya akkuma kaleessa Oromoon qabsoo hin danda'u jansan qabsoo agarsiifne qabsoo akka danda'u qabatamaa agarsiifnetti har'allee yoo sirraa baannan bakka isaanii kan bulchuu danda'u keenya agarsiifna jechuudha. Walii galaa yartuu keessa baatee hin tuffatamnu nu ummata guddaadha, nu ummata kabaja qabu, nu ummata tokkummaa qabu, nu ummata beekumsa qabu, ummata naamusa qabu, naamusaa guddanne, dalagaa guddanne. Kanaaf namni bakka jirtan kan nu gaafachuu qabdan. Wanti waggoota jahan kana biyya keenya irratti ta'e maqaa keenya raawwatame. Badii, salphina, laafina, hari rabbii jaa warri kaleessaa bari yoo haa ta'illee gara itti geessan qaban. Namni akkamitti sabbata haala isaa irraa hiikee haa ta'e duubaa ittiin galatan. Kanaaf dubbii bubbuliisinee mari'achuu deemna jechuudha. Ji'oota lamaan sadan afaan kana keessatti bubbuliisinee waliin mari'anne. Lakki wanni isin jettan kun sirrii miti. Biyya akka gaarii bulchuu jirra. Yoo jedhan gadi haa bayanii isin duratti waliin haasa'uudhaaf ragaadhaaf qophii. Wanni ani isin himu Oromoo nan beeka bara. I know my people. Isin keessa akkasuma osoon hammaaree akka ajaa'iba biyya bulchitan osoo akkuma qorsootti osoo isin keessa hammaaree nama. Kanaaf qophaa'aa ammaaf dhimma lallabne. Hubadhaa waa malee kaaneen dubbannu. Qorannet, qo'annet, bilcheessinet, tarsiima baafnet, ummata keenya tokkoomsinet jijjiirama barbaachisaa ni kenna jechuudha. Kanaaf ummata Jarman hedduu galatoomaa hedduu na boonsitanii warri alatti seenuu dadhabdanii alatti hattan hedduu dhiifama isin gaafannaa yoo carraan argame meebii gara boodallee isin dubbisuu dandeenya. Galmi kun irra laalina gareen asii sun beekta garee ajaa'ibaati gareen Jarmanii kun. Abdoon sun yoo deemu suutaa yoo hojjetu garuu saffisaadha. Gareen isaa kun immoo waraabu kunis hawallisu kunis isa jamsi no torban tokkoon kan ijoollee kanaaf. Torban tokkotti yeroo ayyaana kana keessatti galma kana fuudhanii akka waan sargii anaaf inni ta'etti galma sargii akka waan sargii but I'm proud of the team. We have a team. Team akkana magaalota 63 keessaa qabna. Dalagatti gad deebine malee addan facaane. Waa'ee tokkummaa Oromoo kan yaaddattanii. Tokkummaan Oromoon barchirichaaroon hin gurguratu. Oromoon uummata jumlaati. Warri gandaaf gandarree deddeemtu dura jirma jirti. Nuti garuu waan saba keenya boonsa, waan biyya keenyaaf sabaaf sabummaa biyya saniitiin ta'u tokkummaa Oromoo cimsinee tokkummaa ummatoota biyya saniitiin cimsinee gara fuulduraatti haga maqaa keenya, haga lakkoofsa keenya, haga gadaa, ummata gadaan guddaa, gadaan gabbina. Ummata Oromootirraa waan Oromoorraa eegamu, waan sabaaf sablammii biyya keenyaatti ummanni addunyaa Oromoorraa eegatu qabatamaan agarsiisuudhaaf deenya deeggarsa nu gootaniif waamina nu isin goonee dhuftaniif hedduu galatoomaa mee yeroo tokko tiim Jarmanii farqanaadaa fi baay'een isin jaaladha gara fuulduraatti jabaannaa walitti deebinee galma kanarra wayyaa irratti bal'inaan mari'annaa